Kun obboleessa kiyya ittiin wal baredhee maquma Kun isaa obboleessa kun kiyya maqaama jedhee isaa maqaa isaa kan biraatti jijjiiree siin haasa'a. Obboleessi kiyya wal bare jedhee maqaa ofii kanuma isaa jechuudha. Maqaa mattaawaqaa isaatiin message normaldhaan natti haasa'a. Message malee wanta waliin narraan kaasu narratti dhufa. Ani immoo maaliif obboleessumti kee maaliif sirrii narraa hin kaasu, bilbila maaliif narraa hin kaasne, maaliidhaaf messagedhaan naaf haasa'a, maaliif yoo kaase rakkoo qabaa jedheen. Era inni ija sodaataa namatti haasa'uu, inni dubartii wajjin haasa'uu hin jaalatu baay'ee naan jedhe. Ishi, rakkoon hin jiru, bakka gaafa namatti haasa'uu barbaade naan haasofsiisaan jedhee. Amma kana hunda haasa'uu kan na barbaachise maa inni maalirraa ka'ee akkan birrii kana itti kennu akka beektuuf malee, ani kan darbe akka dhaggeeffattan yookiin maal sila sijjammadnu hin barannu. Yoo haasaa oollee haasaa oollee tumne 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 bishaan tumuudha malee waan tokko hin barannu, nu kamirra tokkorraa hin Tap tap barannu. Godhaa ijoollee, tappiin dagatinaa. Namni mara kana follow hin goone follow godhaa. Ayyee, deemati, rakkoon qabu. Amma kaa ani birrii kiyya naa kenni, birriin kee hammamii naan jedhe, amma kanaan jedheeni birriin isa mana inni Meeqa birriin ijaaraa kee? jira jedhe sana. Birriin mana ni ijaara jedhee kanan itti kaffalee birrii 420,000 jechuudha. Mana kan jedhamee kan itti kaffale manichatti. Siifan deebisaa naan Bravo. naa deebisa, amma barbaada, birrii kiyya naa kenni jedheen. Ji'a 3 naan jedhe, ji'a 3 naan jedhe. Jiini 3 sun yoom ta'a? Maskaram, Xiqimti, Hidar, Tisaasii keessa ture jechuudha kan deebisu qaalii kan dubbate. Sagaleen isaa lafa jira, barbaachisaa ta'e taanaan ani inni dubbate amma guyyaa kana qofa naa kenni, rakkoon hin jiru jedhee kan sagalee naa kaa'ee jechuudha. Sagaleen isaa lafa jira. Innaa guyyichi dabarfate har'a keenya jira kunoo. Dheengadda maal jedhaa, mangistiin birrii naa lakkisuu dida waan ta'eef, gaafa mircaan osoo hin bahin birriin gadi lakkifamu waan ta'eef, osoo mircaan hin ga'in siifan deebisaa naan jedhe. Mircaan hoom akka ta'e hin beekan. Innaa ani poolisiidhaanis barbaachisee argachuu hin dandeenye. Miidiyaa irrattis dhiyaadde argachuu hin dandeenye. የወንዶች ጉዳይ kan jedhaman irratti illee dubbadheen ture, argachuu hin dandeenye. Miidiyaa gurguddaa irratti illee dubbachaan ture. Namoonni naan dhageenye argamu sirumaa jechuudha. Minaalbaata isinirraan illee waggaa argame birriin kiyya naa deebi'e jedhee tana lanan hayyuutti hime, hayyuun isattan hima naan jette kan. Amma as keessatti gaaffii qaba. Gaafa wal bartan akkamitti wal bartan? Jalqaba innaa jaalalatti seenuu jettan sana. Gaafa dura wal barru Facebookidhaan wal barre. Kazaan profileiin kiyya Facebookii kan amantaa kiyya qofa duwwaadha, homtuu irra hin jiru. Inni immoo kan barbaadu hundumti keenya kan amantaan keenya tokkuma ta'e, Ortodoksii kan ta'e, si'ila adiloon kan irra jiru qofa kan barbaade inni adii gaafatee taasisa jechuudha ijoollee. Inni dhufaa. Kasiiliin irra jiru jechuudha. Inni dhufaa keessaan si dubbisaa, ani ebelebeluun jedhama. Biyya akkanaarrayii jedha. Titinnaan isaan jettu, titinnaan isaa namni arani ani namni akkasii jira dheegee aduu dhara dhugaa dubbachuudha. እና እግዚአብሔር ምስክሬ ነው፣ እግዚአብሔር መድኃኒዓለም ምስክሬ ነው ስል በቃ ይሄማ ከቄስ የተናነሰ ነው እንላለን። እንግዲህ እኛ ደግሞ ሃይማኖታችን ስለምንወደው ሃይማኖቱን የሚያከብር እንወዳለን። እና እግዚአብሔርን የሚወድ ሰው በቃ መንገድ ያሳየናል። እኛ ደካሞች ነን። Akkana harkaa gadi afaan Amaariffaa kanatti hin makina maanaa dhagaa Oromoo maal itti beeku. Ani Amaariffaa beeku. Ayizo, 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 ayizo. Jedhi, nu nagaarra. Ayizo. Alabbeen maatiin gad rakkoon qabu. Itti fufan. እና isa wajjin meeshaan jiraayyuu sumaayyuu ni jalaa badee Amaariffaan haasa'uu ጀመረ, ni jalaa badee iyyuu dhaamma maal abbaa. Eey, eddee jirtu moo? Isa kakaasaa irra jirta gaddee kakaasaa. Eddee siilii warra keenya profileii dhageeffadhu. Hin sodaatinan. Sodaadhe garuu dhagaa. Eddee kakaa, eddee inni suuraa ijoollee amantaa kana kakaan ittiin kakatu achirra geesse galee akkasitti kakataa kan miidiyaa garaa garaa irratti dhiyaatu. Tokkitti bichaadha kan Ortodoksii hin taane, ishee wajjin yoo suudhuma wal lolanii jiran doon birrii 30,000 bichaa irraa fudhatee hojii wal lolan ishee wajjin jechuudha. Isheen Ortodoksii miti, Pirootestaantiidha sila hin taatu ishiin jedhee too ishii dhiiseen. Kan biraa ግን kadhannaa guyyaa guyyaadhaan godhanii amantii isaaniitii irratti jabdoota hundi isaaniitu jechuudha. Kazaan batalay ani immoo amantii kiyyaan namni dhufu bakka nama na ajjeese jechuudha. Bakka amantii kiyya baay'ee silan jaaladhufu namni amantii kiyyaa naati. Maaramii jedhee namni sun sobu natti fakkaata. Silaan ofii kiyyaa sobneefu jechuudha. Hattuu bira kuufti. Amantii kam keessayyuu kakattee hatti, seera hattuuti. Kamuu, amantii kamiyyuu milishaa biyya keenyaa wayya caalaa jechuudha.